isa Mubaarak dhaamuu qabanaan jedhe dhaqee ceetichi sitti hinaafe ka jedhuunillee gurri kiyya dhagaye. Yoo mana Mubaarakiitti illee jechuu baate asitti na waliin dubbata gastii nama biratti homa akkana kanuma bar Oromoo wanni bilisoomuu dhabdeef waslaata wallaati Oromoo iyyuu fakkaatu shaanqilla. No. Odo itti gurguddaa iyyuu waliin dubbanne ila ani badhiiraani eenyu akka ta'e na bari. Gizee loletti ani Yaasin irratti mari'atuu danda'a. No rakkoota kan qabu. Gaafsa wallolle Mubaarakiin ni haleela jedhee si ijaaratuun AB takkan qabu. Amma dubbiin keenya gara furmaatatti deemaa jira. Waan Mubaarakiinatti hin kaasinaa jechuun ABdha. Ijoollee artiitti maal gootaa laqam jettee buuta laqaa qaami. Shekamaa anuma fakkeenyaa fi deebisaa jedhe waslaataa kana. Deebisaa. Yaani ani bari dhiira itti nyaatte ilma darii ajaa'adamsaan dotii baran waslaataa. Carraan Mubaarakiin hin ajjeefne osoo jenne Bushawaan akkana kana keessa bahi. Akka goon dhaggeeffatu kaawwe meeshaa naa kenna shanillee na caaltu garuu kabajii kiyyaaf carraa kenna. Takkaa dubbadhu galatoomaa hundi keessan iyyuu baay'een isin kabaja. Maal seetan? Caffee jedha qawwe malee kun. Ajjeefamuu qaba. Ila ajjeefamuu qabaa jedhe. Gara carraa naa kenna shama Karana makina Kana waliin mari'ata Kamal billahi. Kana waliin. Hamile na waliin dubbatu qabdu qawwe malee. Hamile na waliin carraa naa kenna na kabajii kiyyaan baay'ee na godhe La hamile mana waliin dubbatu qabu. Icciitii namni hin qabanne jaran otoo waan guddallee mari'anne basaase bal. Kamal carraa naa kenni mana keedhaa carraa naa kenni. Sakar kamera Yaasin maafi koyisan. Gaffe. Kamal dubbachuu ni danda'a. Dubbadhu gadaamma. Okay, galatoomaa hedduu galatoomaa. Maal seetan qawween illee of course namni hin dogoggora. Waan isaa wajjin dubbattee fedha isaan dubbachuun okay. Akka kanatti ani ija kana ilaala. Lammaffaa immoo atillee qawween illee yeroo baay'ee konfidensiidhaan sooshaal miidiyaa irratti walaaltanii waan dhugaa waan dubbattanii fi hammina waan of keessaa qabu natti fakkaatu dubbiin keessa nama Kamal gaafa arrabsu gaafa bakka jiru namni kolfa malee namni itti aaru jiru. Qawween illee immoo akkama kana yeroo baay'ee nama dhugaa dubbatudha nama irraa hin qabne jechuudha. Fudhatee nama waa dubbatudha. So garuu immoo waan nama fakkeenyaaf komii amma Kamalaatti kaasti keessaa tokko of course waan waliin jenne sana waan barbaade yoo ta'e maaf dubbatte sitti daara. Ani wayi hundi keessanii yoo gartee namni Isa adabsiisaa danda'a isa godhaan waslaataa kan. Isa adabsiisaa yoo bara nama waatu jiraa miti osoo jiraate yoo icciitii baasee kana waliin qabsaa'u mana du'uuna wayyaa. No, inni qaldi ta'uu danda'a. So, yaada waliin falmaati arraba dhiisaatti yaadanii daqiiqaa tokko bakkaatti wajjin haasaa hunda keessanii jiraasanii ilaallaa galatama. Mee gadaa guutaa please keessaa bee guutaa olaanu wanni hojiin dubbadda Kamal hojiin dubbadda Kamal anaa miti akkasitti dhufee siin dhufee telefoona kiyyanarraa fudhattee naan jettee Kamal naan jettee qawwee mucaa kana asirraa dha'uu qabna. Dhabamsiisuu qabnaa na jennaan. Dhaggeeffadhu maal Kamal assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani naqamuu qabaa ajjeefamuu qaba jedhee mari'adhe. Ajennu jedha. Mee namicha kana arga. Namni girisna jala kaasee icciitii baasuuf icciitii baasuuf wanni mari'anne baay'ee. Anatu lakkoofsa anama icciitiin baasu anama waan kana yoo hima jedhe anu icciitii baase. Sinigalee rakkoon jiru. Akkamitti as dhufee namni gadi bu'aan qabsaa'an seenu kuni waan nu keessaan bu'an asitti gadi fataaffata. Sirriidha amma jara mee Yaasin mee jaran amma kun sirriidha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayi viidiyoon atushi diina ta'u mee Carrana kenna. As bayi viidiyoon. Carrana kenna. Shakka shuguti bu'i sultaan viidiyoon as bayi. Dhugaadha nama sagaruu. Sultaan as baatee dubbatamoo. Asbahee dubbadha hayyee. Obboleessa kiyya
yeroo hedduu namni as gubbatti wanti nuti jirru wama geemiitii fi waan dhimma parsanaalii waan dhuunfaa irraa haasoinaa adawwiin kana laaleetiniin ummata keenya facaasu jira biyya keenya cicciru jira. Dhiiroo kana keessaa guddadha. Yoo namni as gubbatti ilaal dhala kana hundatti cabsanii ka amma osoo hin taane ganaa dhala dhufutti illee cabsanii namni keenya biyyaa yaa'ee osoo waa hin baratin kunis biyya faranjii keessatti kunis biyya arabaa keessatti hammaalataa jiraata. Dhiiroo ilmaan nurraa baatu iyyuu boru lafa nu'ii miti ilmaan nurraa baatu boru biyya bulchiti. Biyyi teenna jedha of gaafadha waa'ee dhuunfaarraa haasa'uu keessaa baha dhiiroo. Geemi makana taphachuu namni haa taphatu waan fedhe haa dalagu garuu as gubbatti girrisuu kanatu nu tuffachiisee kanaan nu gahe dhiiru osoma as gubbaa teennee wal arrabsinu kutaa wal qoonnu gandaa wal qoonnu geemii taphannu waa'ee maalayaanii osoo nu haasoynu ajandaa wal godhannee hadha namni waan biraa godhee waan biraa uumee seenaa keenya nurraa mulqee bakka sadarkaa biraatiin nun jira jecha. Kanaaf dhimma dhuunfaa keessaa baha. Siyaasaa yoo taate siyaasaallee dhimma dhuunfaa keessaa nama dhuunfaa irratti duuluu keessaa baha. Sirna irratti falmadha. Yoo asii achi deemtanii tiktookii kana gubbaa laaltan Sultaan Abashaa sarara mi'atummaanuu sarara keessa dhaabnu dhimma nama dhuunfatti irra dubbataan jiru gizee wadhamni irra mari'anne gareedhaan irratti mari'anne ni dhoofna jenne iddootti tasgabbiin argame dhaabbanne waan biraa dubbataa jirra amma abaaramaa waan seenetti ni haasa'uuf hin beeku. Kanaafuu anamma ka jedhu jiru laal jaarsummaa tiktookiitii fi waa'ee ajandaa wal godhatanii as gubbatti haasan kana keessaa baha. Kuni salphinna malee gadaantummaa kenna malee waa'ee agartee waan sabistaansi qabu tokko waan agartee waan sila biyya ijaara namni waa irraa barata waa dhagahee waan kana baradhee as gubbaa gala waan kana dubbadhee waan kana dabarfadhee namni narraa baratee waa gala jedhee namni as gubbaa taa'ee haasawaa barobboleessu. Anadha maal dubbadhee mana kana banee yoo an haasa'u namni waan gaarii kamnarraa dhagahee as gubbaa gala maal dhaamsa maal dabarfadhee as gubbaa gala as gubbaa dhufee waa taa'ee waa caqasullee hoo maal asirraa baradhee gala jedhee of gaafachuu danda'uu qaba. Asuma gubbaa taa'ee namni guyyaa rabbii irraa jaarsummaa yoo laalaa oole ajandaa wal godhatee dhimma dhuunfaarraa yoo haasaa oole abbootii dabartiin wal dhufdhaadaa yoo oole ilmaan sheekamaa latadha. Ilmaan tiyya tanarraa baatu barattee sadarkaa tokko geettee bakka anadha jiru kana bira dabartee boru jireenya ani jiraadhu kana caalaa beekumsa ani qabu caalaa qabaatti jettee himachuu dandeetta afaan guutunaat. Kuni maa isin yaachifne dhiiroo biyya teenna osoo nu dhaabataan jiru akka nama dhaabatatti nu ajjeesanii dhaabata duunee biyya teenna seenaa nurraa mulqaa jiran kuni maaliif kun isin yaachif? Asuma gubbaa teennee guyyaa rabbii irraa dhiiroo uummata keenya isinirra beekaa fi miti haaluma jirutu nama aarsaaf waa kana isiniin jedha. Yeroo hedduu asii achi deemnee tiktookii kana gubbatti yoo waa laalu akka nama dhuunfaatitti wanti ani argu ijoollee ajandaa uumtee nama walitti duuchisu nama wal arrabsiisu gandaa maqaa wal yaamu malee waan silaa nama tokkoomsa nama ijaara kawaa dalagullee inuma jira dhugaa dubbachuuf irra guddaan ijoollee biyya arabaa jiru kana nama biyya faranjii jiru namni waa guddaa dalagaa jiru hawaasa keenya ka biyya arabaa jiru kana haa ta'uuti hoo irra guddaa ammootu balleessaallee badii guddaallee ka dalagu namuma diyaaspooraa kana jecha waan kana taateef ajandaa walii uumuu keessaa baanee maaliif osoo nurra hin jirru biyyi keenya nurratti gurguramti nurraa mulqamti seenaan keenya nurraa mulqameeti maal himannaa maal dalagu jirraa maal dabarfannee deemna addunyaa tanarraa ilmaan teenya hoo sadarkaa nu hadha jiru kanatti jireenyaan haa ta'u barumsaan haa ta'u ilmiin haa ta'u fedheen haa ta'u. Sultaan hawaasa keenya barsiisuudhaaf yoo namni tokko huccuu dhalaa uffatee ol bahee ilmaan keenya waan hamaa baratanii jecha irraa qabuu qabnaa jennee dubbatu jira. Kun hawaasa barsiisuudha akka jedhe. Lammata immoo Sheekh Kamaal hangaafiin sii qabu wanni kana dubbadhee fi sirriitti sii maadagee bira wanni kana dubbadhee fi himuun barbaade. Garuu waan godhan ani geessine bara intarraatu nagooti obboleessi kee akkanayyuu waan tokko carraa kiyya yoo ani geeffadhe jedhe dubbachuu ni dandeessa. Don't be controversial operation. Obboleessa kiyya ganna buusaa dubbitanaan antaanii bisaddaa qo'e. Ani Kamaal irraa dubbachuun kaane ani durumaanuu
dirree gabbeetiin ani qeequ ture nama kana. Takkaa nama duubaatiin gama duubaatiin dubbadheen beeku. Dirruma gabbeetiin yaada kiyya ibsachuu turan. Mubaarakis dirruma beetiin dubbadda. Ani takkaa namaa wajjin wal mari'adhee gama keessaatiin nama kanaan da'aa jee hin deemu. Garuu kamaan ifi geema nyaadhamnaan achi ari'amnaani dhufee naan jee diina isaa taachaa naa agarraa ni maalan jee qawwee kiyya nambara naa erginaan jee nambara ergee mucaan kun dhabamuu qaba sirraa naan jee. Sobaan mallee qawwee deemee alatti haase. Amma qawwee dhagayi qawwee dhagayi qawwee dhagayi qawwee dhagayi. Dhagayi qawwee na dhagayi qawwee na dhagayi. Na dhagayi na dhagayi. Salaam alaikum Sheikh Kamal ne gafi kabati. Gafi kabati kawwe kana gafi ya gafa tuje. Awe na dhagayi fat. Meja na challisa. Ani Mubarak ni na la jede yo si mari'atu diina isaa ta'uu o si mari'atu si bicha mitiyan. Hedduunatti dawwala ani le lakkoofsa guure yeroo Mubarakiin dha'uu barbaadetti yookaan dura dhaabbatu barbaadetti nama kami wali mari'achuu barbaachisaadha. In mari'adhalle maaliifi kophaa nama duratti gadi hin baatu. Ani nama 1,100 ol qaba miseensa. Guruppii hidhamaayyuu icciitii jiru sitti himna. Laakiin waan an keessa mari'anne sanii asirratti as baatee akkana naan jette jechuu hin dandeettu. Kuni dhorkaadha. Ammas bakka biraattis. Dhagayi kuni wanni keessa mari'anne keessumaani. Mubarakiin ajjeefnallee haa jennu keessumaani. Maaliif yaada kee jijjiirte gaafin ati naa qabdu tana qofa malee waan keessa mari'annee miti. Gaafin ati na gaafatu qabdu dhagayi gowwummaa keeti malee gaafin ati na gaafatu qabdu. Mubarakiin akkamitti ajandaa san dhaabbatee odootaanii dubbannuu dhalaa fakkaatee as nutti bahee haalolluuni. Gurbaan kun aadaa Oromoo cabsaa jira, sabuu Oromoo cabsaa jira irratti haadullu yoo jette hinduullaa hin dhiifnaa waliin ka mari'annu marii haarawaa ka geggeessinu ta'a. Maaltu si dhaabe jedhii na gaafadhu malee maal akka kana naan hin jenne keessa waan dhibba siin jedhe waan asirratti ati himuu hin qabne. Akkamitti as fida waan waliin dubbanne waan nama biraatu dubbanne guruppittuu si maayinaa siin jenne korkaataa kasi nama. Nama dubbachiisi kaakamaa. Mande kan nagalee jira. Taayyiin waan keessan dubbatame maal gootaa nama 350 rafiddan. Dubbata yoo na dubbachiiste dubbadhu yoo na dubbachiisu naan jette na gabbuusu rakkoo qabu. Gartee rakkoo waan biraatirraa dubbata. Maa dhuftee keessan na dubbiftee yaada jedhu waan mari'anne maa dhiifte jechuudha mu'atamma akkana naan jedhe maal akkana naan jedhe akkamitti viidiyoo amma gadi baasuu danda'a viidiyoo ergan. Siifini maa dhaggeeffadhu waliin an jee laal ani gidee nama tokko hin daajee gabbeetu. Mari'ate an duraan hin da'u jira. Eega da'ii namaan jaani an da'umatti jira duraanii an ittumaan jira jechuudha. Ati immoo hijiba maa himtaa maa fuula lama gara gaggalchatte. Maa hijibbe. Maa dhiidhaa qiriyaa. Maa dhaabdee naan jettaati. Dhayaa maa dhaabdee jettaami. Siinna dhufe an duraan hin da'u jira. Haqaan himu jira. Ati immoo fuula lama amma gidee uummata bira dheebbattu. Ana badaana goote ati nama gaariif godhuuni. Ati eenyuudha. Akkasi godhuu kiyyaa miti. Ani qawwee lolaa jirallee jedhagaye. Qawwee atillee jedhin jette. Qawwee amma dhaabi. Ana kana siin jedhe amma dhaabi. Uffata duwwaa kan na dhagaye. Uffata duwwallee dhufee shari'arratti ta'u san sheekota gaafata dhiisi mawduu asanii jedhe. Nuti wallan biyya waa'ee mudawwaraati miti kaa. Gargaarsa barbaade isa da'uudhaaf anaa miti an gargaarsaaf siin barbaanne siin na barbaade. Gartee siin na si barbaadu ani si bichaa miti nama baay'ee barbaade ani si bichaa miti nama baay'ee barbaade. Kanaafuu wanni irratti wantamne ati waan biraa fite san irratti yoo taate kallattii qabate akkam goota. Nuti ijoolleen arsii maallaqa keenya deeffachuu qabna. Mucaan kun nu nyaataa jira naan jette adeera kiyya akka Oromootti naan jette. Rakkoon qabu ajandaaf nuutaa waan fedhe asiin jedhan.
jechuu dandeetta. Qawwee wara you benefit kana godhuu keetiin yoo hawaasa diiguu taate malee osuma inni nuu siin jedhee ummata waliif fiddamoo ummata araarsitamoo qawwee obboleessi dhaabadhu controversy dhaabdeelaan wayita kaan nama tokkorraa haasa'uutu wayita kaan Johaarraa haasa'uutu wayita kaan nama what is this man obboleessi nama fakkii ta'e ijoollee biyya arabaa kana fakkii ta'e yoo jedheeyyuu na gargaari Mubaarakiin hidhaa yoo jedheen irraan saalfadhu yeroo sanitti waldhabbi jira iddoo keessa seenamee jira ani Jidillee kan barbaada yoo nama dha'uu barbaade amma nama dha'uu barbaade qawwee afaan Oromoo dubbannu miti garee akka kiyya dirree baatee maa nama duuba laallata maa nama jaarachuu barbaachise yoo kijiba kee maa himte kamal maa nama jaarachuu barbaachise an dirree gubbara beekinde ati gama keessaatti maa dhufteeti kijiba himta amma naggara galtee gara keessatti dhaga'i gara keessatti barbaachisaadha gara keessatti mari'achuun gara keessatti mari'achuun siyaasa mataa kootiiti kun nama ijaaruuf qofatti si makiyaadha. Qawwee nama duubaan dubbatu nama dirree gubbarra beetiin dubbadda nama hinjaaru garuu namatti ni kanaafuu mooyuu dhabde bakara yaa humaara kanaafuu kuftee asirraa kan wadalaarree kophaa iyyita yoo nama ijaarin akkamitti mooyanna kanaafuu kuftee addaqee akka wadala harree hallaayida hallaaga Mubaarak fakkaata hunda fakkaata ilaala akkamitti dhugaa ta'e akkamitti dhugaa ta'e gaafa Mubaarakii walitti buunan guyyaa tokko dhugaa hin beeku odogaa gaafa walitti buune sanirraa Mubaarakii loluu hedaa jedhee namatti bilbile miseensa qabana beekta yaasin yoo ijoollee giftaran ta'in illee taatu lallaaftu illee taatu miseensa mataa kiyyaa qaba Oromoon bara kophaa asirraan iyyuu Mubaarakiin haleellaa irra raawwachuu qabaa irratti labsaa jennaan gareen hedduun adiddee mucaa miskiina abbaa miskiinati hin haleellu nan jedhan. Maaliif jennaan eeyyee ni fudhanne laakiin ulaagaa kana jijjiiruu qabaa haga inni kana jijjiiruu itti seenna waldhabbii raatee jennaan garee kana dhiisee warra immoo Mubaarakiin haleella jedhu addatti baasee warra hin dhiifna jedhu addatti baasee anamma sa'aatii 24 irraafne waan kana qindeessee eegaa fidadhee qawwee fide amma garee kanatti qawwee fide qawwee natti dabalan Mubaarakiin haleelluu qaba Mubaarakii kingummaa na tuqe ganna darbisiise tokkocholloo hin haleella Mubaarakiillee hin haleellaa jedheen Mubaarakiin bichaayyuu miti nama sadi wal irratti abdii hukumellee dabalate kanarratti waliigalee waliin haasofnee lola bannee jennee guyyaa tokkoof itti fufnu namoonni gurguddaa bilbilaan gaazexaadhaan dhufanii iddoo nu seenanii Mubaarakiif yeroodhaaf haga wanni kun qulqullaa'u ulaagaa kaayan maal irraa baay'atan maaliif isatti kaatan ati immoo ijoollee waliin maa isatti durte warra isa waan hin hubanne maal jedhanii waan inni dalagu kana kallattii qajeelchinaa Mubaarakiin irraa dhaabbatuu qabdanii nuun jedhanii kalee waan isaan dubbanne har'a waan isaan dubbanne gurbaa kana immoo jalaa uggurame qawwee kana wannoon isaa eessismu tokkokiin isaa wal argine waliin hin mari'anne lola dhaabnee hin jenne inni karaa lolaa jiraami ani kaa'uun kiyya nama faallaa isaa jiruun barbaade mana banadhee namni Mubaarakii mormitan ol hin seene deeggartan ol hin seenina namni Mubaarakiin abaartan seenaa jedheen kun ifaani waan dalagu ifan dalaga sanuma keessa isallee argan akkuma nama kamuu keessa warra waliin lollu dubbise isas dubbise waan inni jedhu kana ani waa baay'eellee waliin jechuu danda'a birriin waan akkana dhiisaa kun ajandaa ta'uu mala biraa waan marakkoo miti waan silaa lolaaf nu fayyadu hunda waliin mari'anne guruppii keessa jira namichi kun eegaa immoo waan nu irratti waliigallee lola hedduu seentummaa haa dhaabbatu jenne kana quban qabu amma dhufeetti ni awwaara kaasa. Tayyib ati lola haga lubbuu lolta nama tokko eegaa asirratti araarri kenname Abiyyi fi Wayyaaneen hin araaramte hin dhaabbatte lolli kenna gayoomii itti fufa eessu feene barka nama barate Oromoo kana waliin dhaabbatullee Oromoo lamaantu wallaa yoo Mubaarakii nama barate anis kamana dalalee Oromoo qabate namni iddoo kana nallee harka dha'u Oromoo ka Mubaarakiillee harka dha'u Oromoo nuufi ana Mubaarakiin jidduutti nageenni yoo bu'e Oromoo jidduutti nageenni bu'aa jedhee warri amanu jaarsummaa analleen tasgabbaa'e isalleen tasgabbaa'e jechuun isaanii ni mala laakiin caffeen qawwee malee hidhamuu qaba haleelamuu qaba amma
Mubaarakiin odoon taane maali jedha nagaafadha. Icciiti haa xiqqaatu haa guddatu maal jedhee tiniini icciiti baase. Guruppiin keenya lola irratti labsamuu qaba. Gurbaa saree kana hushaadha. Husha. Nallee na dabali qawween haleelamuu qaba. Qawween iccitii qofa hin baafne bakki ani itti aareetii waan kana seene Sheek Kamaal nama ofitti amane waan ofitti amane san dalaguurraa malee nama arsii bakka bu'eetiin arsirraa lolu miti Sheek Kamaal. Qawween bakki itti nugutu amma bakki ani itti aareetti seene gastii kana isin ijoolleen arsii kijibdanii maaliin kijibdan ati kijibduu yoo dandeette Kamaal kijibaasin jechuu qaba malee wanni arsii bakka kana fide hin jiru jechuu qawween kun rakkoo guddaa qaba. Ati duraanuu naman taane waliin lola labsite Sheek Kamaalii kenna. Qawwee hammarra jalqabee ufitti dabale gaafsan an Mubaaraki rukutuu waan barbaadu Mubaaraki waliin rukuta naa gargaaru jedhee ufitti dabale. Ifa guyyaa san lola san yeroo dhaabee Mubaaraki ramaa dhaabden du'iidha na waliin rukuti kootu akka inni jedhu kana taaneeraa dhanne. Hammarra qajeeluu qaba haleela irratti raawwatuu qabna meeshaa nu gargaarii jenneen kaachi masriitti tokko. Ani meeshaa guddaa qaba achi keessa nama qaba hin haleela kanuun jedhe isa. Kijiba waan takkan qabu kun gurraachi kasaare kun kijiba waan takkan qabu ammarra eegallee qawwee irratti lola labsuu qabna. Si waliin jirra Sheek Kamaal itti muddi kanarratti namni qawween rukutamuu qaba. Of duuba deebiin qawween waan biraatti godoo rukutamuu iyyuu qabdi icciitii baasuu nuu rukutamuu qaba. Icciitii baase qawwee wallahi dhugaa isiniin jedha. Icciitii baase. Amma fakkeenyaaf Sheek Kamaal sababa icciitii kanatti mooraan bittinnaa immoo jira. Alila hin bittinnoofne jira. Lulukaatu keessaa kun hin dhabamu. Isa bicha icciitii baasee isa amma guruppii keessaa remove goonaa tarkaanfilee irratti fudhan. Amma kaayyoon keessa waraanuma moo akkam? Kaayyoon keessa namallee Mubaarak waraanuma moo amma qawwetti? La waan keenya Mubaarakii waliin nageenya iddoo keenyatti hin bu'a jennee abdii qabna yeroof lola dhaabnee jirra. Waan irratti wal'aanne kallattii qabate waan ta'eef hayyoon iddoo keenya seenan nu waraana gara biraa banuu barbaanna malee Mubaarak irraa fuula kiri yeroof. Bareeda. Toofta malee callisanii lolanii tooftaa lolaatiin deeman kun barqawween kun waan ajandaa nuti irratti walirraa mari'atiin irraa dhaabbanne nu amma laala inni amma waan haarawaa fidee Mubaarak harma godhatee hudduu godhatee as bahee jedhe ani arginellee na arginullee nan galchu odoo argeeyyuu yoo kullallee deemee nan galchu. Wanni anaaf caffee anaaf gubbaan kun irratti waliin mari'anne waa'ee anaaf inni irratti wal'amne waa'ee hattuu baasuu namaan hattuun jedhin suuraa waliin darbin hayyuu asirra fiddeen bochisin. Namni tokko asirra bahee akka hin boone dura dhaabbatuu qaba jedhe ani. Kaayyoon kiyya kana waan biraa walitti qabna naa Mubaarak jaalalaaf kabaja walii qaba. Kanaafuma Abu Yaasir Abu Yaayaa dubbisanii kallattii qabate nullee waan akkanaa godhi jenneeni gara Mubaarakiin duudinii jennaan. Hayyee jedhee kan ammoo ittiin himne ani gurbaa kanatti maraataa kuni maraataa akkam icciitii baasatu waan gurguddallee dubbanne. Yeroo waan kana malee akka qawween isin keessa jira yeroo isin Mubaarakii wajji waraana keenya irra dhaabnee jirra hedduu namsee takkaan isatti qawweetti himtanii jirtanii akka ittiin dubbanne akka lola kan dhaabdan. Ittiin himne. Haala dogoggorri keessa nire inni ijjannoo ofii jira inni maal balleessa? Ijjannoon inni irra jiru jijjiiree dhufe inni uuma biraa waan nurratti walii galle dhiisetti odoo maaliif dhaabdan lolli keenya bakka jira maaliif natti nimina odoo jedhe ani matarra na jira natu balleesse jedhe ol ka'ee dhiifama gaafadhaan qawwee malee fi ka qawwee malee jirullee dhiifama gaafadha. Dhimma kanarratti hunduu na dhagaa nama 500 jala na hordofaa jira. Guruppii keessatti sagalee ergee jira. Haqiiqatti guruppii an keessatti ergisanii caffeen keessa hin jiru namoota hedduu itti bilbilee jiran amma inni ajandaa haarawaa qabatee dhufe ka uffataatti maal lollannu nu ijoolleedha ka uffata namaa jala deemnu kootii namaa jala deemnu qabdii keenya keessa hin jiru akkanumaan ol kaatee laga mara bu'uu dhabuu danda'a jechuun ani kanattu kiingiidha amma ri'achiisaa gorsaa hedduun qaba doktora mataa kiyyaa qaba gorsaa mataa kiyyaa qaba gadi liqimsa Oromoo. Ijara wa mataa kiyyaa qaba.
Siibaan waan ijoo jechuudha asirratti waa dabalata. Abdii hukumee dhufee jira, siibaan dhufee jira, anis hin jira. Biyya nu jirru kana keessatti har'a osoo Mubaarak jiraatee isinillee jiraattanii attempted murder jedhaniin silaa mana hidhaa seentan. Mana hidhaa Oromoo dhagaa isin hunduu gono yoo abdii hukumee gaafadha, siibaanis gaafadha. Biyyaan jiru kana keessatti Mubaarak. Ragaadha. Waan isaan hojjete qawween. Akka nama ajjeefamatti ilaalama jechuudha. Kana isin hidhaama sheekamaan fuulduraafuu nama wajjin hiccitii haasoftan laalladha. Dhaamsa kiyya ilmaan Oromoo hundaaf galatooma. Ani mau barakin jala dia pun disu. Amma badi rattergut. Sajin King, Dr. King henallah. Abo. Mutahati abo. Wan jadu baga jaratan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajiru kena single judubat. Nama nangal kene mi itu mi dama jara. Akawan nangal cewek ke sagalet mi dama jara berasat. Amma waan jechuu barbaade mee ammaan ka jedhu icciitiin garee kingiitiin hoogganamu akkuma bahetti yeroo maraa akkuma bahetti